warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune daawwattoota fi kabajamtoota Abdii Oroomaan jira jirtu baga nagaa taatan. Daawwattoonni tiyyaa arran tana gara maraanuu gama Feesbuukaatillee FB yookaan peejii Abdii Culullee Arsii jedhuun hundi keessanuu gama Tiktookiitillee maaliifuu viidiyoo sana bakka maratti waan gafuruu barbaaduuf daawwattoota gara mana hordofan maraanuu yuutuubiinis Feesbuukaanis, peejiinis, tiktookiinis salaama gaafachuu barbaada. Kanaafuu hundi keessanuu baga nagaa taatanii isinin ja'a. Musliimaa kiristaanas. Egaa obboleeyyan kiyya akkuma beekamu guyyaa yookaan torbee tokko dura waa'ee viidiyoo waa'ee rifeensaa wayii dalagee ture. Viyuun isaa kallee hin baay'atin kana namoota hedduun na gaafate daawwaa san jechuudha. Nama hedduun na gaafate nama hedduu bitate. Adaa namoota hedduutu waan rifeensaa kana rakkina guddaa qaba. Na fakkaate har'allee viidiyoo san qabadhee isinii dhufe jira jechuudha. Maaliifuu dawama san qabadhee dhufe jechuudha. Bifa harawaan ammallee dawaa. Dhugaa rabbi dubbachuuf namoota hedduutu na gaafata nama hedduutu bitate illee. Har'allee waa'ee madawaa sanii akkaataa isaa tarsiimoo isaa guutumaan guutumatti maal faayidaan isaa hagam dhugaa hagam sobaa ka jedhu qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Viidiyoo tana hamma isa dhumaatti na faana bu'aa sana hordofaa. Asuma warri immoo Abdii Oromaan sabiskiraayib godhe dhaqaatii sabiskiraayib laayik sheer godha. Okay? Tayyib. Okay. Obboleeyyan kiyya akkuma beekamu har'allee dawaan kunuuti. Duras kaartoona finne jechuudha. Kaartoona finne dhumate dawaan kun yoosuu dhumate jechuudha. Ammas kaartoona kaartoonni kunuu dhumatu oolu. Takka lama sadii afur dawaa kaartoonni kun abbaa saddeet qabata. Dhumate jechuudha. Abbaa afur tofe. Obboleeyyan kiyya har'allee mee viidiyoo kana isin agarsiisa. Hamma isin dhumaatti na faana bu'aati. Akkaataa dawaa itti fayyadaman dawaa kana akkamitti akka itti fayyadaman hanga isin dhumaatti faana bu'aa hordofaa. Insha Allah insha Allah akiid insha Allah wallaahi oo rabbiin jee wanti ani isinitti haasa'u kun parsaantii dhibba keessaa mi'a dhibbarraa dhibban jedhu wanti ani isinitti haasa'u kun dhibba keessaa saddeettama akka isin fayyadu abdiin qaba. Yoon hin kijibee sana na agarta. Maaliifuu nan beeka nama dawaa kana fayyadame beeka. Nama na biratti dawaa kana fayyadame rifeensi isaa biqileef beeka jechuudha. San qofaa miti. Gaafuma sanuu gaafa dawaa kana fayyadamu moluu isaa sanillee suuraa kaasee jira. Qaama inni biqilee kanallee suuraa kaasee jira jechuudha. Isinii maxxansa yeroo booda irratti. Okay? Kanaafuu dawaan kun dhibbaan dhibbatti isin fayyada. Amma dawaan kun gosa lama jira. Isin agarsiisa koottaa. Dawaa gosa lamaatu jira. Gosti tokko nama rifeensi isaa haphate. Haphii jechuun nama rifeensi isaa akka waliin guddanne ka haphate hin jiru. Akkanumatti fiille fiillee ta'etumaan ka waliin seene ka ciccitu ka yabbanne jira keessaa kun yaanii luluqqa'ee. San tokko fayyada. Tokko immoo fakkeenyaaf suuraa suuraa harmaa kan ilaalaame suuraa na duubaa kan ilaala. Namoota hedduu nama suuraa wanta isaa akkana ta'e jira jechuudha. Namoota hedduu akkana ta'e mataan nama maaliifuu ni hidhatanii fakkeenya ijoolleen shamaraa fa'aa mana madaamii fa'aa gizoo'aa fa'aa mataa hidhattee fa'aa dalayta shaarbii firraan buuftuu yookiin mana mutawwaa fa'aa dalayta. Wanti akka hidhannaa waama hidhatan mataa namarraa nyaataa hin jiru. Namoonni mataan keessan akkana ta'e kan dhiirallee jechuudha. Namni martuu bakka dalagaatti mataa hidhatee dalagata. Namoonni rifeensi keessan akka yookaan nama akkanaa kana ta'e furmaanni isaa inni jira. Akka kanatti kottan hordofaa. Amma dawaa isin agarsiisa. Egaa obboleeyyan kiyya. Okay, tokko dawaan kana ni agartan jedhee yaada. Wama akka shittoo tanatu gawwiidha obboleen kee wantummaan akka shittoo tanatu iyyuu haalaan gawwii siin jedha gawwii gawwii tunumta jechuudha tunummaan tun amma kunoo shittoo fakkaatte agarteemi tanumatu iyyuu rifeensa gawwiidha laa. Itti aansee itti aansee Ni jira. Kuni guutuun wama tokko wal fayyada malee. Wama tokko. Insha Allah viidiyoo haga dhumaatti na faana bu'aatan hordofaa akkamitti akka itti fayyadaman guutuu isiniif hima. Kana ni agartan jedhee yaada. Kun immoo kan isa tajaajilu akkamitti laa bineensi isin agartan kuni inni bineensa isin argaa jirtan kuni kuni qoree qaba. Afaan isaa qoreedha qara qaba yaani qara qara qaba. Qarri kun garuu akka gommaatiin ni zoora qara qaba wanta takkana gooteen sirra zoora jechuudha. Waan kana jechuudha. Viidiyoo armaa kana laala. Viidiyoo kana laala. Viidiyoo asii kana laalati gurra dhageeffadha. Waan kana dura osoo ittiin gooneen dura osoo dawaa tana ittiin gooneen dura dawaan kun ka warra waan naachan fakkeenyaaf dawaan kun ka warra rifeensi isaa dhumate kan unumaatu rifeensi isaa irraa dhumate. Yaa'anii akka nama kanaatti irraa nyaatamee kan dhumate jechuudha. Ka duubatti irraa deeme. Akkam goota waan tana agarteemi isa kana rigatta abbaa. Awwala rigatuun dura carqii wayii fiddee jala hidhatta. Carqii waan xiqqoo haga bakka silaa qirsii rifeensa keetti si dhaabatu jechuudha. Maaliif wanti kun yoo si tuqe fuulallee rifeensa kee sirraan baasa jechuudha. Si galee kanaafuu haga bakka qirsiitti dhayxeetiin gixxin gootee akkatti hidhatta. Egaa hidhattee booda immoo yoo hiriyyaa qabaatte hiriyyaan kee si ilaalaa daqiiqaa 5 yoo dandeette. Waan kanatti immoo ati immoo yeroo tokko kennateefi sa'a kee asirratti gubdee itti fayyadamuu qabda jechuudha. Waan si fayyadu mallaqaa bitteemi itti fayyadamuu qabda jechuudha. Ati tan shamarallee dhiirallee jechuudha. Nama kamuu ni fayyada. Okay? Yoo dandeette daqiiqaa 5 akkatti riidalaan akkatti riidee riidee wanti kuni afaan qabaa afaan babbana jechuudha. Qoreen kun buqqee mataa keetii kan akkatti afaan bana. Yaani afaan qaawwa qaawwatti godha akkatti gad tuttuqa. Qaawwa qaawwatti godha. Riidee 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 gaba silaa bakka rifeensi kee jiretti riigittiin kootee riidee fuutee waan tana itti afuufta jechuudha. Tan irraa ol bantee akkuma shittootti akkatti akkatti itti goota jechuudha. Akkuma shittootti itti afuufamtee akkatti afuuftee jiistee akkatti itti afuuftee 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 booda rifeensa kee akkatti dibata harkaan dibatta jechuudha. Harkuma keessan akkatti dibatta jechuudha mul'isa. Hin dibattaa yeroo kamuu waasil yeroo kamuu jechuudha. Egaa waan tana bitattee booda yeroo kamuu yeroo kamuu ganama ganama guyyaa rabbuube kana guutuu dandeetta. Galgala ganama godhata. Haga gaafa wanni kun keessa dhumatutti. Haga amma waan kana fixee dhumutti akkasuma goota jechuudha. Si galee kanaafuu obboleeyyan kiyya koottaa itti fayyadama. Koottaa fayyadama. Maaliifuu namoota hedduu biyya kanatti sooqiddi yookaan bishaanumaa dhiqatan kun sooqiddi mataa irraa nyaatee jira. Namoota tokko tokko immoo faarmii gara garaa fayyadamee rifeensa irraa dhumatee jira. Amma kun dhibbaan dhibbatti isin fayyada. Kanaafuu warri immoo odeeffannoo bifa odeeffannoo biraa dabalataan argachuu barbaadan lakkoofsa kana nu dubbisa. Lakkoofsi kun WhatsApp si qaba, bilbila si qaba nu dubbisa. Keessaawuu namoonni naannawaa Riyaadii jirtan maalatti isiniif hinnaa mana keessatti warri barraa jirtan immoo silaa barraa jirtanii yoo immoo gara biraa jiraatte immoo araba Riyaadiin dhuftu nani martunuu wayi adda fi araba hojii galtaami. Araba hoo akka isaa akka caarraa Riyaadiin dhufe lakkoofsa kenna kennitee fi wanni qunnamsiiftee itti sii kennine bakka dalagaa teetii mumkin biyya fedhallee haa ta'u gara kamis hin ta'e Jiddaa Makka ta'e Tabuuk Madarees Dammaam ta'e jechuudha waan kana barbaadan namnuma namuma Riyaadii bahu jechuudha kababeetu sii kenna rakkoo takka hin qabu akkasii obboleeyyan ka deema itti fayyadama asumaan immoo warroonni ammas meeshaa meeshaa ramadaanatiif qulqullina qaban gara maatii keessan erguu barbaadan ammallee kottaa lakkoofsa nu dubbisaa isin jenna lakkoofsi gadi komaa nu dubbisaa warroonni ammas uffata aadaa barbaadan walumaa galatti uffata aadaa babbareedaa warri barbaadan illee nu dubbisaa akkasii obboleen galatoomaa namoonni immoo maatii ta'e naga ammaatti yuutuubii kee kana immoo sabiskiraayib naa godhaa ani immoo yuutuubii baay'ee kufaadha sabiskiraayib naa godhaa inshaallah inshaallah hanga qophii biraatiin walitti dachaanutti nagara naaf turaa jira.